dabbatan gabaadha lafti dabbatan gabaadha kelleen ambek nagatte kelleen ambek namni abdatan badhaadha namni abdatan badhaadha ketemene yagucha ketemene timbonke dararera timbonke dararera ketemete garuma ketemene simbonke narasera simbonke narasera Nakof jerto kan fardan nakof jerto mafkorana bachifte dachof jerto kan barbada chof jerto Ashama nagenyi rabbi guddaa simbiratti haa jiraatu hidda latiinsa Oromoo keessa waan garramsiisaaf akkasumas ajaa'iba seenaa dhufiinsa latiinsa saba Kuush kan Oromoo keessa har'an ammoo waa'ee seenaa Oromoo Maccaa seenaa uummata Oromoo barnee barsiisuuf dirqama Oromummaa ifirraa qabna. Like, comment, share, subscribe gochuun seenaa Oromoo Maccaa dhaloota hundaan qaqqabsiisa. Oromoo Maccaa gosa Oromoo Oromiyaa dhiyaa keessa jiraatan yoo ta'u, Macci laga Mormor yookiin Blue Nile gara kibbaatti lafa argamu keessa kan jiraatu yoo ta'u, kunis naannoo Oromiyaa gara kaabaa dhiyaa kutaa bulchiinsa durii kan Wallagga, Iluu Abbaaboor, Kafaa fi Shawaa keessa. Uummanni xiqqoon ammoo kaaba Mormor kutaa bulchiinsa Goojjam keessa iddoo Wambaraa jedhamu jiraatu. Lafti Macci keessa jiraatu lafa ol ka'aa kan gaarreewwan walqabataa fi tulluuwwan qabu keessa. Akka aadaatti Macci 1500 meetiraan gadi bu'ee hin beeku. Kunis sababa dhibeen buusaa fi sodaan hirriba dhabuuti. Oromoon Maccaa naannoo kana kan qubate jaarraa 16ffaa walakkeessa lammaffaa keessa yeroo Oromoon gara kibba Mormoritti babal'achaa tureeti. Mootummaan duraan naannoo san ture Empire Itoophiyaa fi Sultaana Adala bulchiinsa Ahmad Giraany jalatti waraana gaggeeffameen kan dadhabee yoo ta'us waraanaa fi buttaan garbaa kan abbootii waraanaa warra kiristaanaa gaggeessaa turaniin uummanni duraan naannoo sana ture bahee jedhama. Quubsumni Macci naannoo amma jiraataniin godhe kuni garee gurguddoon iddoo hin taane garee xixiqqoo kan godhames seenaan jedhamu jira. Maqaa gosoota Maccaa ammallee kan maqaa iddoowwan bakkee baay'eetti jiranii fi akka coqorsaatti hidda gaffageessaniit akka odaatti jabaataniit iddoo Oromoo jiru qe'een Maccaa keessatti waamamtu baadiyyaas ta'ee magaalaan maqaan namaatis ta'ee akkasumas hundee fi gosti hundinuu haala waan walirraa bocame fakkaata. Kanaaf waliin keenya Oromummaan miidhaga jenna. Akkuma beekamu uummanni afaan Omootikii fi Naayiloo Saharaa dubbatu kan duraan naannoo sana ture jalqaba gabaroo yookiin gabbara yoo jedhaman dhawaataan garuu gosa Maccaatti makamaniitiin Oromoo ta'an jedhama. Guddifamaniiti. Sabni kun saba sabboonaadha. Oromoo Maccaa Oromoo Tuulamaa wajjin sirna gadaa tokko kan qabu yoo ta'u, caffeen isaan kibba Finfinnee hadhaa kan ture jaarraa 16ffaa gara dhumaa keessa Oromoo Maccaa sirna gadaa mataa isaa kan qabate yoo ta'u, caffeen isaas Odaa Bisil yookiin Biilii kan jedhamu yookiin Tuutee Bisil ture. Kunis yaa'aa olii Gibee keessatti kan argamu Makkoobilii gadaa Maccaa kana waame. Addaan baay'insa kanaaf Maccaa fi Tuulamni walii isaaniitiin itti gaafatama godhatani. 1963 waldaan wal gargaarsaa Maccaa fi Tuulamaa irra caalaan Oromoota yoo dhaabbatu, dabalataan gosoota ummatoota kibbaa Itoophiyaa keessatti sirmaatanii jiru. Waldaan kun jalqaba waa'ee dhimmoota naannoo irratti kan socho'uu fi guddina keessa kan jajjabeessaa turanii qabsaa'ota qaqqaalii Maccaa keessaa isaan jalqabaati. Yeroo gabaabaa keessatti bilisummaa siyaasaa fi aadaa Oromoo hundaaf
falmatus jalqabe. Haaluma kanaan bara 1967 waldaan kun akka hin sochoone dhorkame. 1994 waldaan kun lammata yoo dhaabbatu yeroo lammaffaaf bara 2004 dhoggame. Gosoota Oromoo Maccaa ijoollee 5 qaba. Isaanis shanan Maccaa jedhamu. Shanan Maccaa kunis Liban, Jaawwi, Guduruu, Daalle yookiin Daadhii fi Jidda. Ijoolleen Maccaa shanan eenyu horan jenneet yoo gaafannu sadan Liban, Ammayya, Walisoof, Kuttaayee, ja'an Jaawwi, Ammuruu, Horro, Jimma, Ebantu, Libanii fi Jidda. Sadeen torban Guduruu, Maloolee, Looyyaa, Ammillee, Illaamuu, Lukkuu, Sirbaaf, Handaraasa. Torban Daallee yookiin Daadhii, Obo, Sayyo, Sibuu, Tummee, Limmuu, Noonnoo, Dannoo yoo ta'ani. Afran Jiddaa, Akaakoo, Jimma, Sadachaa fi Badiidha. Har'aaf yoon kana jedhe ammas itti fufeetiin jira. Nafaana buutan jedheetiin abdadha. Macca kana qofa osoo hin ta'in safuu, duudhaa, kabaja kana malees dhaloota isaa jabinatti hundi naamusaan guddisuudhaan fakkii Oromooti jedhama. Macci yoo eebbisu na of kolchaa of kolaa jedhamaan, na of kolchaa of kolaa jedhamaan, na of kolchaa of kolaa jedhamaan. Waaqa nagaan bullee nagaan nu oolchi. Hamaan gargar nu oolchi. Irraa gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Citiin sadan nu oolchi. Citii waraanaa nu oolchi. Citii waraansaa nu oolchi. Kan coomee goggogsu nu oolchi. Kan roobee tortorsu nu oolchi. Wal bira oolchii nu bulchi. Waliigaltee nuu kenni. Waliigalii nuu toli. Sonii nuu roobi. Waan rooba keessaa jibbaa nu baasi. Waan caama keessaa jibbaa nu baasi. Egaa nagaya barri quufaa gadaan gabbina yoo jedhan gabbisi Waaqa. Kanatti jettee tolaadhaa tolaan nu haa ga'u jedhan ammas jechuudha. Bakkalchi bakkee haa ta'u. Bakkeen nagaa haa ta'u. Qorroon dhibdee haa ta'u. Dhiigni dhallaaduu haa ta'u. Adamoon deettii haa ta'u. Duulli dannaba haa ta'u. Rimaan haphee haa ta'u. Kormi cirrii haa ta'u. Dhugee haa booressu. Dheedee haa barbadeessu. Booruu gabbina haa ta'u. Barbaadaan suga haa ta'u. Dhugaan tulluu haa ta'u. Dharri sulula haa ta'u. Anaabsi hin maksin. Kan ormi maqee nu hin gahin. Bakka hir'ate Waaqni itti haa guutu. Egaa nagaya. Haleele diina haleele irreeffatee dhibeeffateet of kolaa irreeffatee dhibeeffate jechuudhaan eebba isaa Oromoon itti kutaa kiyya kana keessa Oromoon Maccaa naannoo kana qubate jaarraa 16ffaan walakkeessa lammaffaa keessa yeroo Oromoon gara kibba mormoritti babal'achaa ture jenneet jirra. Egaa qubsumni Maccaa naannoo amma jiraatanitti godheet haalli qabatamaan gosoota isaatiin wal qabatee seenaan uummata kanaa waan hedduu gadi fagoodha. Haa ta'uuti malee Macci kana qofaa miti, seenaa keessatti waan hedduudhaan beekama. Seenaa keessatti Macci uumaa hin tuffatu jedhama. Macci kana qofa osoo hin ta'in safuu duudhaa kabajuu fi dhaloota dhaalchisuu keessatti saba jabaadha jedhameetiin ummata Oromoo keessaa hangafa Booranaa ta'uu isaatti ragaan hima. Goototii qaqqaalii kaleerraa hamma har'aattis seenaa keessatti oomisheetiin dhalootaaf
dabarseetii jira. Ilmaan ayyaa qaqqaalii waa hundinuu kana faana buutan abdii qaba. Oromoon maccaa gosa Oromoo Oromiyaa dhiyaa keessa akkuma jenne seenaadhaan beekamaadha. Qubsumni macci naannoo amma jiraatanitti godhe kunis garee gurguddaan odoon taane xixiqqaan kan godhame jennee jirra. Oromoo maccaa seenaa keessatti wanti adda isa godhu fakkeenyaaf waa'ee macci hortee isaa jabeeffachuu akkasumas ammoo Oromummaa keessatti sirna safuuf duudhaa eeguu keessatti latiinsa hiddaa dhaloota barsiisuu keessatti waan hedduudhatu waan Oromoo maccaa rogeeyyiin hayyoonni hedduun irraa barreessan. Harawoota hanga tokkee lakkoofsa bara Oromoo Horroo Guduruu ijoolleen Oromoo gabrummaatti gurguraman Itoophiyaa haga Afrikaa kibbaa Oromoon giraafiyaa fi seenaa Oromoo akka Arabootattis barreessan. Turoo Waariyoo fi Wulaaleen maal jedhan? Hanga jaarraa 19ffaatti ajajoota waraanaa ciccimoo mataasaa kan akka Turoo Waariyoo faa qaba ture. Awwal gooticha Waarii Turoo Waariyoo egaa innis dhiyeenya keessa darbe jedhama. Hammam akka dhugaa ta'e garuu hin beeku. Gosti Oromoo seenaa keessatti waa hundaan egaa gosa Oromoo tuulamaan moggaasanii maqaa isaanii warra ji'aa kan jedhurraa kan dhufetu himama. Fakkeenyaaf miseensa Oromoota warjii kan ta'an namoota hedduu keessatti seenaan haa barraa'u malee Oromoon maccaa waan gaggaarii keessatti seenaa dhugaatii fi gama biraatiin ammoo gosoonni hedduun isaanii kan warjii jedhamanis akka keessatti jiraatanii fi namoonni garuu warjii akka saba biraa yookiin ammoo gosa biraatti fudhatu jedhames yeroon haasa'amu jira. Ilmaan ayyaa qaqqaalii barnoota kiyya ammas itti fufeetiin jira. Waan kanniin irraa waa hedduu akka barattan shakkii takkallee hin qabu. Ilmaan maccaa meeqa qofa osoo hin ta'in gulantaaf aadaa safuu duudhaa isaanii keessatti waanan isiniif fide qaba na faana buutan jedheetiin abdadha. Akkuma beekamu Oromoo maccaa gosa Oromoo dhiyaa keessa qofa otoo hin taane gosa Oromoo hunda keessattiyyuu dagaagee bal'ateedha. Oromoo maccaa akkuma beekamu dhiibbawwan hedduun irra ga'uutis garuu seenaa fi qabatee dagaageedha. Macci seenaa keessatti horteewwan hawaasaa naannoo inneetis Infinnoo kutaa bal'aa seenaa bu'aa bahii fi qoobsuma saba kanaatii fi akkasumas ammoo gadaamessa ayyaa Oromiyaa tokkummaa seenaa qabeessa keessatti gootuwwan qaqqaalii macca oomishes Abbaa Jifaar mooticha shanan gibee dabalateetiin qabannee dhiyaanna. Ammaaf walaloo kanaan goolabna, wallee kanaan na faana bu'a. Annisaa Oromummaa, annisaa Oromoo yaa Oromummaa, aadaa tokkummaa, akkaataa yaada ibsituu seenaa hundee sabboonummaa, raagaa bilisummaa wabii birmadummaa, madda eenyummaa kan hidda dhiigaa, mallattoon kee maali maaltu si ibsa? Afaan Oromummaan maaliin dubbanneeti? Sammuu Oromummaa akkamiin yaadne? Ija dubbii fi cuunfaa akkamiin himne? Cubbuu fi safuu Oromummaa akkamiin eegne? Qomoon Oromoo hundi waltaane akkamiin haa boonyu gaafa gaddine? Akkamiin haa cooknu gaafa gammanne? Si'achi hin boonnu ol kaaneeti hidhanne. Annisa Oromummaa yaa guraa malee yaadamoo yookiin kuusa amante maaltu si ibsa ati maaliree? Kutaa moo gandaan maaliin si waamu? Lakki in ta'u isa kanatu gargar nu facaasi duraanu. Achii dhufaan kee eessa siin jedhu
madda walaabuu moo qeellam jiraatta gama warra iluu moo gursum bobbaata yoo aduun dhiite eessa qubatta gama maccaamoo ganda wal bara ambomoo baabbile bishaan maal dhugdaa bunoo beddellee kan ilubbaa boraaf jimma noonnoomoo oborraa buuna eessa dhugda dhangaa kee maali kan ittiin bultu kafanni kee maali kan si bareechu ragaa oromummaa maalummaa ibsu gaaffilee hedduu maaltu deebisaa haa caqasnuu laata dhaadannoo saba kan saba Oromoo kan sirna abbaa gadaa afaan Oromoo ibsaaf calaqqeenyummaa aadaan Oromos madda Oromummaa seenaan Oromoos hundee ganamaaf sabboonummaa rakkoon Oromoo sirna gabrummaa kaayyoon Oromoo galmi sirna gidirfamaa yaa tilmaamnu galiin keenyas galmi keenyas nuuf ta'uun dirqama isiin biiftuu bilisummaa obbeet jeesee Oromummaa tuqee sirna gabrummaa kan nu takaale qacceen hin iyyuu qaccabbii malee qoosaan hin jiru erga lammiin dhume qomoo Oromoof yoomiif teenyaree jedheeti lammiin boonyaan diinni nutti qoose qomoo Oromoo na dhageessaa dhaamsa qondaalli dhumuun hegeree fi gorsa qacceen Oromoo qaccabbiin quucaruuni wayyoo yaa salphisa yoo deeman garuu daandiin bilisummaa adeemsa seenaa keessaa kan mirga uumaa kan dhuma hin qabne jannatni sabaa kufanii ka'uuf halkanii fi guyyaa kan hamilee jabeessu akka burrusaa harkisaniin citu funyoon sibiilaa haa qalbeeffannu jechaaf mammaaksaa wasasaa tafkii fi qoomattu gumaacha tokkummaan Oromoo siidaa Oromummaa aadaa halagaa kan nu cunqursu yoomillee mallattoon koo hin calaqqisiisu eenyuree kan isaan walin na firoomsu angonkumaa hin fudhu rabbi anaaf saba koo Oromiyaaf haadhiisu booranaaf bareentu maali yaaddu laata murtii odaa garrees bultumni ibsa sikkoof mandoo ituu humbana maal walii gumaacha kan odaa roobaa makoodiin tumsa maccaa fi tuulamni maaliin dhaadata kan odaa bisil nabeen faarfata abdiin hegeree wabiin bilisummaa sapheera Oromoon siidaa Oromummaa ni suphas ni jabeessas Oromoo dammaqsi dammaqtu malee maqsuudhas hin dandeettu waan qabduuni amma yeroon leenca bira dhaabbattu burraaqii buburraaqsii siif dirqama amma yeroon tokkummaa jedheet osoo lallabu nu bira wareegame nuhoon limaan ayyaa wal dhabnee waa dhabuun salphina fafa dadaaf gadaan leennuun hayyamne alagaan gaara qabu hundaan booddee nurrat kufa tarii carraan keenya kuni akka saba gaafata booddee salphinaan way dhufa kan hunda jala gootichi bilisa si baasuuf kilaashii hurgufa Oromummaa jiraadhu dagaagi mallattoo eenyummaa biiftuun walabaa asxaan calaqqeedhaa diiramni carraadhaa ariitiin si dhufa horaa bulaa deebanaa share subscribe godhaa Oromummaan mallattoo eenyummaati calaqqee jiraachuu akkasumas asxaa keessoo namummaa Akkanni akki obbo Bamacha gaafi jala ullu kee rifeensa bareedaa kee bitaatti waanjoo baate jatti keejdoo baateeti amma silaa qamadiidha seenadhaa sanadiidha ibsaatu moonuu dhufe obsatnu keessa jira jaalacha baagi jira obsi kamaal ta'etti jira jaalalli duruu jira ilaamee yaa jedhan
gabareen kun maal jenna ganna gadoota darsaa saabona wedduu dalgayaa sanna kaka maalteetti ashama hani nashama shageeduma makaala sifuuti ergangaa basi argee galuuti fayyaa tahee deemeen hojjetadhu dhukkubsadhee do'aan barbaadadhu fayyaa lamee lubbuu keessan jiraadhu horicha maaluu kee fayyuu jira kan ashama hani nashama lamuu barqarroo jaarrachuun shagartaa'ee jimbatti jaalachuun shagartaa'ee jimbatti jaaladhe gubaa malee maalan dabaladhe wallaahi yoon si dhiise qaamisiin uffata surree dhiise boontuun talaa gibee gama keessa jaalala kee fayyaa nama jeessa didoo deemaan jira gabaa